Isiniif baay'atu akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif baay'atu. Guyyaa har'aa kana waan gaarii tokkoon qabadhee isiniif dhufe keessattuu namoota Itoophiyaa keessa jirtaniif daataa yeroo baay'ee kan isin rakkisu keessattuu appilikeeshiniin yeroo ammaa kana namoonni baay'ee itti fayyadamaa jiran garuu dhiyeenya kana kaasee hojjechaa hin jiru jechuudha. Namoonni baay'een intinaa kan jechaa jirtan akkaataa kamiitiin hojjechuu akka danda'u sitti agarsiisa guyyaa har'aa kana jechuudha. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenyaa kan dhuftan hordoftuuf sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Barnoota adda addaa yeroo baay'ee yeroon barsiisu akka ariifatee isin bira ga'uuf jechuudha. Egaa guyyaa har'aa barnoota yuutuubii miti jechuudha kan isin barsiisu. Onlaayinii kanarraa firii daataa yookaas daataa kaffaltii malee kan jedhu ni dhageessu. Ammam akkaataa kamiin itti fayyadamna kan jedhudha. Isa kana malee immoo akkaataa kamiitiin bilbila lamarratti yookaas koompitara irratti dabarfachuu dandeenya kan jedhudha. Kan isitti agarsiisu jechuudha. Akkaataa kamiitiin firii daataa kana bilbilarraa gara koompitaraatti dabarfachuu dandeenya yookaas bilbila keenyarraa hospootii isaa akkamitti fayyadamuu dandeenya kan jedhu isitti agarsiisa. Egaa appilikeeshinii yeroo baay'ee itti fayyadamaa jirru kunoo isan xiyyeerra isinii kaa'e kanaadha jechuudha. Keessattuu Itoophiyaa keessatti namoonni baay'een kana fayyadamaa jirtu. Ji'a kana keessa garuu hojjechaa hin jiru kan jedhudha namoonni baay'een kan dudubbachaa jiranii. Isa kana akka hojjetuuf maal gochuu qabna? Daataa isaa keessaa kiliir gochuu qabna. Daataa isaa akkamitti keessaa kiliir goona kan jedhu jalqaba sitti agarsiisa jechuudha. Gara seetingii keenyaa deemna. Seetingii keenya keessa erga dannee booda storage kan jedhu barbaaddanna. Storage amma fakkeenyaaf kan kokonooti. Storagein kiyya kunooti. An keessan immoo akkaataa adda addaa isinii fiduu danda'a jechuudha. Isa keessaa al tokkoof seenna. Gaafa seennu isa lammaffaarra jiruun tuqadhaa jechuudhaan. Isa lammaffaarra jiru kana tuqeen keessa seenaa. Gaafan tuqu haala kanaan naa baasa inniyyuu jechuudha. Amma naa baasutti na eega. Akkaataa kanaatiin gaafa naa baasu xiqqoo ishee oolan oofa. Azer appis kan jettu kanarraa al tokkoof tuqa. Azer appi. Isarra gaaftan al tokkoof tuqu ammallee naa baasa jechuudha. Wantoota bilbila keenyaa ispeesii guddaa qabatanii jiran nutti agarsiisa kunoo bakka kanatti. Fakkeenyaaf jalqaba irratti waasaappiin koo GB 3 qabatee jira jechuudha. Footoo ta'e, viidiyoo ta'e, wantoota adda addaa ta'e GB 3 ofirratti qabatee jira jechuudha. GB 3 qabatee jira. Isa kanaaf akkaataa kamiitiin GB 3 kana keessaa sirreessuu akka hin danda'u isinitti agarsiisa jechuudha. GB 3 kana balleessuu yoon barbaade egaa daataan kun jalaa baduu waan danda'uuf yookaas barreeffamni adda addaa baduu waan danda'uuf clear isa jalqabarra jirtu kana qofa balleessuun qabaa jechuudha. Clear storage kan jettu bicha. Garuu gara barnoota koo isan guyyaa irratti isin agarsiisuu barbaadetti gaafa darbu oolan oofaa jechuudha. Appilikeeshinii sana barbaadda. Appilikeeshinii firii daataa sana kunoo argadheera. Isheerraa al tokkoof nan tuqa. Isa booda clearing godhaa jechuudha. Clearing godhaa. Gara dudduubaatti hin deebi'aa jechuudha. Gara dudduubaatti deebi'een dhufa. Gaafa nas dhufu kunoo akkuma agartan bifa kanaan naa baasa. Egaa appilikeeshinii kana irratti jalqaba fayyadamuu kan qabnu jalqaba maallaqatti guutuu qabna. Noormaali akkaataa itti firii daataa jedha yoo hin taane maallaqa akka itti guutamu beekamaadha. Fakkeenyaaf teelegiraam paakeejii birrii 12 bitanna. Teelegiraam paakeejii birrii 12 erga bitannee booda gararraa kanatti kunoo teelegiraam jedhee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan teelegiraamii jedhee jira. Yookaan tiiktookii bitattan immoo paakeejii tiiktookii jechuudha. Keessattuu warra Itoophiyaa keessa jirtaniif jechuudha. Safaariikoom irraa yoo tiiktookii bittan birrii 20 akkasuma Itiyoo ta'ee irraa teelegiraamii birrii 12 GB 1.5 jechuudha. Tiiktookii immoo GB 1 safaariikoom irraa birrii 20 bituu dandeessu. Akkasuma teelee irraa illee birrii 15 natti fakkaata tiiktookiin GB 1. Inni haala kanaan erga bittanii raawwattanii booda bakka teelegiraam jedhu kana yoo kan teelegiraamii bittan ta'e teelegiraamii gootu jechuudha. Teelegiraamii erga gootanii booda start kan jettu kana tuttu isa booda konneektii ta'a. Amma daataa bitee waan hin jirreef konneektii naa ta'an jiru. Konneektii ta'a jechuudha. Isa booda fayyadamaa jirtu waan ta'eef
waan barbaaddan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Garuu appilikeeshiniin kun daataa firii hojjeta kan jedhu haga ammaatti itti fayyadamee agarre. Daataa birrii 12 erga bittanii booda waan barbaadde isin hojjetaa jechuudha. Telegiraamii bittu garuu waan barbaadde ittiin fayyadamuu dandeessu. Waan barbaadde ittiin fayyadamuu dandeessu. Tiiktookii, telegiraamii, yuutuubii, waan barbaaddan waasaappii waan barbaaddan ittiin fayyadamuu dandeessu jechuudha. Isa booda akkaataa kamiitiin asirratti birrii 12 erga telegiraam paakejii bitannee VPN irratti bannee fayyadamuu jalqabne bilbila kan biraa irratti immoo akkamitti dabarfachuu dandeenya yookaas bilbila kana qofarratti paakejii erga binne booda kompiitara irraa yookaas bilbila kan biraa irratti hootspootii isaa akkamitti banuu dandeenya kan jedhuun isinitti agarsiisaa jechuudha. Garuma appilikeeshinii VPN sanaa deemnaa jechuudha. Erga gara sana dhaqnee booda gara harka bitaatti kunoo sarara 3 kana ni argitu jedhee yaada. Sarara 3 sana keessa al tokkoof tuttu jechuudha. Gaafa achi keessa tuttu wantoota kana isinii fida tarreesse. Wantoota kana tarreesse isinii fida. As keessa sadaffaarra kan jirtu VPN share kan jettu kana al tokkoof tuttu. VPN share kan jettu kana al tokkoof gaafa tuttan bifa kanaan isinii fida. Jalqaba irratti Wi-Fi hotspotedha. Lammaffaa irratti immoo start VPN share kan jedhu isinii fida jechuudha. Jalqaba irratti maal gochuu qabna? Daataa keenya kan daataa keenya qusatu ofii gochuu qabna jechuudha. Save data kan jedhu onii ta'ee jennaan nuuf hin banamu. Ofii gochuu qabna jechuudha hotspotiin akka banamuuf. Isa kanaaf isa jalqaba kanarraa al tokkoof seennaa jechuudha. Gaafa seennu kunoo bifa kanaan nuuf fida. Gaafa akkaataa kanaan nuuf fidu jalqaba irratti maal jedhaa? Personal hotspot jedha jechuudha. Personal hotspot achirraa al tokkoof ni tuqnaa jechuudha. Ergasii booda ammallee kunoo jalqaba irratti personal hotspot kan jedhu kana ni bannaa jechuudha. Garuu bakka kana dhuftanii kunoo akkuma asitti argaa jirtan kun ifee jira yoo ta'e hotspotiin kun deebi'ee cufamaa jechuudha. Amma nan bana yoo hin jedhe tolee naaf hin jedhu. Daataa kee ofii godhi naan jedha. Sababiin isaa daataa seeferiin ofii ta'uu qabaa jechuudha gaafa hotspotii fayyadamnu. Kanaaf irraa kaasuun qabaa jechuudha. Amma gaafa banu ni banamaa jechuudha. Isa booda hotspotiin naa banameera. VPN fayyadamaa jira. Isa booda gara kompiitara yookaas bilbila namoota biroo irratti fayyadamaa jiru irratti gaafa naqee banu kallattiidhaan dhufee naaf hojjetaa jechuudha. Kallattiidhaan naaf hojjeta. Kan inni irraa lakkaa'u telegiraam paakejii irraati. Kan inni fayyadamu immoo bilbila biraa irrattis kompiitara irratti waan barbaanne irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Namootaaf illee sheerii gochuu dandeenya. Barnoota irraa keessatti waan bareedaa baradheera yoo jettan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Koomentii keessa illee asuma irratti naaf ka'a. Sagantaa itti aanu irratti maal akka isinii qabadhee dhufu yoo barbaaddan naa barreessaa isiniin jedha. Goodbye.